ስቃረብ ነው እርጉዝ መሆኔን ራሱ መነግረው አሁን እኔ ለሱ መናገር አልፈልግም እንዲያውቅ አልፈልግም ቀስ በቀስ እንግዲህ ያለ ካለ ራሱ ያውቀዋል አለችኝ ታውቃለህ ለምን እኔም አማክሬ ነበር እና በትነግሪውስ በኋላ ለምን አልነገርሽኝም ብሎ ካንቺ ጋር እንዳይጋጭ በሚለው እንዲሳማክራት አይ ታይው ችግር የለውም አልነግረውም አንቺ ብቻ ሚስጥር አድርገሽ ይሄንን ነገር አቆይልኝ ብላኝ ነበር እኔም በቃ ሁኔታውን ሳይ በቃ ማለት እንደዛ የለቀቀችውን ቪዲዮ በረኪና ምናምን አጠገቧ ምናምን አርጋ ሳይ በቃ ደነገጥኩ ታውቃለህ እቺ ልጅ ቆይ እርጉዝ ነች እንዴት ነው እንደዚህ አይነት ነገር የምታስበው በሚለው ልናገር ባልፍ ሳልፈልግ ነው በቃ ታውቃለህ ላንተ ይሄንን ነገር ልናገር የተገደድኩት ማለት ነው አዩን ሰው ማሊፍ akka daa'ima garaadha qabdu hiriyaa isheetti himte hiriyaan ishee hoo yookiin immoo haati manaa isheen dhoksi jettiin sawa maaliif Saayidootti akka isheen bilbiltee himte Saayidoon immoo akkamitti haadha manaasaa daa'ima garaadha qabaachuu fi qabaachuu dhiisuusaa akkamitti wallaalee moo ayyuuni akka Saayidoo Sumayyaa hin argine barbaadeeti shira kana kan xaxxe jenne walumaan ilaaluuf deemna sinin jedha egaa ayyuuni torbee darbe keessaa guyyoota muraasan dura jechuudha Saayidoon yoo dhuguma ati gara Gondor deemte ana deebitee nan argitu jetteeti kan isheen barakiinaa bitte jechuudha barakiinaa sanis nyaata shi egaa tsoomii iktee booda nyaata shi dirqimi gootee nyaatteeti kan isheen barakiinaa dhuga jettee yeroo hunda Saayidoo doorsisaa jirtu eega Saayidoon immoo kaadidee deemee ina fajettee shakkiteeti natti fakkaate garuu eega deemee Sumayyaa bira deemaa ijoollee koo argee dhufa jedhee eega inni deemee booda viidiyoo gad lakkistee akkasuma immoo akka daa'ima qabdu hiriyaa ishee kanatti himte jechuudha hiriyaa ishee kunis immoo iccitii qabachuu hin dandeenye iccitii kana nama tokkotti iyyuu baastee hin himin kan isheen jette jechuudha kan isheen muddamtee Saayidootti himte kaayi egaa hordoftoota koo haati manaa oshee miira aarii keessa galteeti kan iccitii ayyuu Saayidootti hin himin yookiin immoo nama biraatti hin himini kan isheen jetteeni Saayidoo qofa miti kan miidiyaarra fiduu dandeesse maal aartee maaltu ishee mufachiisee jettanii fakkeenya warroonni hin beekne yoo ta'e ji'oota akkana 6-7 darban keessa jechuudha haati manaa oshee kun Saayidoo waamtee iccitii sanirraas irratti hin dubbadhu iccitii wayii isaan mari'attee turtee akkana rakkoo guddaa keessan jira abbaa manaa koo waliin akkana jettee Saayidootti himte Saayidoon immoo eega iccitii ishee irraa fuudhee booda osheenis dhaga'e jechuudha isheenis baay'ee aartee baay'ee ofitti gaddite haati manaa oshee achirratti dogongora guddaa uumame maaliif eega iccitiidha ta'e innis ka dhaga'uu hin qabu ture inni garuu kana yaade miti kaameraa kan kaa'e waa biraati fi maaliif kobaatti Saayidoo waamtee maal yaaddeti maalitti mari'achuuf jedhee wanta isaa beekuudhaa fi kan inni kaameraa dhoksee jechuudha osheen yeroo sanii garuu eeganni kaameraa dhoksee deeme iccitiin kan dubbatamu waa biraa ture ofuma isaatii kaameraa kaa'eeti kan inni baay'ee miira haarii keessa galee yaa ta'u malee haati manaa oshee kunis kaa yeroo sanii akkana na godhani waan ta'eefi iccitii kiyyaa miidiyaa irratti ol baasan waan ta'eefi anis immoo iccitii ayyuun qabii nama tokkotti hin himinaan jette kana baasee himuun qaba jettee miira haarii keessa galteeti kan isheen dubbatte kanaaf jennaani namoonni tokko kaayii hiriyyaan oshee maaliif iccitii ayyuu gadi baaste jettanii warroonni itti mufattan jiraachuu dandeessu garuu akkasimiti kaasheenis immoo wanta miira haarii keessa galteefi argadhe jetteeti kan isheenis hiriyyaa ayyuu taatee iccitii ayyuun itti himte kan baaste jechuudha ana garuu wanni na dhibee ayyuun yeroo baay'ee akkana godha jettee Saayidoo doorsistii garuu argachuun dirqama maaliif jennaan daa'ima isaati
haadha manaa isaati waan ta'eef rabbi isaa ijoollee isaa walitti isaa fidu saayidoo baay'ee nama gaddisiisa. Lammaffaa immoo wantin jedhu osoo iccitii walii hiriyaa taatanii iccitii mana keessatti haasoftanii yookiin immoo kaameraa duubarra teessanii haasoftanii osoo kaameraa irratti fiduu baattanii akkam bareedaa siniin jedha baay'ee bareeda ture. Kanaaf jennaanii iccitii keessanii ayyuus yaa ta'uu haadha manaa oshees haa ta'uu hamma baastanii wanti bahe hin deebi'u. Wanti miidiyaa irratti bahe tokko maakaayii dhadhaa ibidda buute jechuudha. Kanaaf jennaan garuu warroonni kun irraa barachuu qabdu. Hiriyaa kaameraa duuba teessanii waliin mari'attanii wanta waliin jettanii kana iccitiidha jedhanii eega isinitti himanii booda iccitii san baastanii miidiyaa irratti hin fidina. Isinii galee miidiyaa irratti fidinaadha. Yoo dandeessan iccitii keessan keessumaan akkuma jalqabdanitti wal mari'adhaatii furaa malee miidiyaa kanarratti hin fidina. Wanti isin fayyadu hin jiru. Tirfiin sin arrabsu malee wanti irraa faayidaa argattan hin jiru siniin jedha obboloota kooyi. Warroonni kunis haaluma kanaan hubachuu qabdu. Hiriyaa nama kamiitiyyuu yoo iccitii sinitti himate iccitii matuma isaatiyyuu iccitiidha waan ta'eef iccitii san dhoksaatuma qabaddaadha. Yoo dandeessan immoo furmaata laadhafii malee olii gadi namni tokko yoo sinitti himate nama lammaffaa nama sadaffaatti dabarsitanii hin himinaa isiniin jedha. Egaa haati manaa osheetisii wanta saayidoon iccitii ani itti maddi baasee miidiyaa irratti gadi lakkisee fi aaretanii miira aarii keessa galeetanii anis immoo iccitii haadha manaasaa kana fidee miidiyaa irratti gadi lakkise malee waa biraatii miti akkana hubattanii abdiin qaba jetteeti kaadhuma irratti kan dubbatte jechuudha. Inni rakkoo hin qabu nuti si hubannaa garuu immoo yeroo lammaffaa yookiin sadaffaadhaa fi iccitii waliin jalqabdanii alumatti xumura. Isin galee alumatti xumuraa isin keessumaan xumuraa isiniin jedha obboloota kooyi. Egaa saayidoonis Sumayyaa argee ijoollee isaa argee akka deebi'u abdii qabna. Kanaaf jennaanii turtii hanga yoonaa nafaana taasistanii fi guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu. Warroonni sabiskiraaybii hin goone chaanaala kana sabiskiraayib godhaadhaa akkasuma immoo laayikii godhaadhaa. Jajjabaadhaa isiniin jedhaa walaa jabeessinuu walaa guddisnuu obboloota koo turtii hanga yoonaa nafaana taasistaniif galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu. Nagaan.